የከፍታ የፍካት ዓለም፣ አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም። ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም፣ የአንድነት የህብር ቀለም፣ የከፍታ የፍካት ዓለም፣ አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም። ረመዳን ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም። ቂምን ሽሮ ይቅርታን ዘርቶ፣ ሚያጣምረን ልብን አስፍቶ፣ ተሰናክሎ የመራቅ ዕጣ ደስ ያሰኛል ወንድም ሲመጣ። Koti ruhi ko faaya na fayyisee balbala nagayaa jecha isaatii kan nu duroomsu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jenna. Har'umarraa jechaadha, baga Rabbiin jala bultii Iidaatiin isin ga'e isin jenna. Hunda baga nuun ga'e. Baga Rabbiin jala bultii Iidaatiin isin ga'e, nuun ga'e, hunda keessanuu isiniin jechuu barbaadna. Guyyaa har'aa anii fajjiin ijoolleen tuni maraattee laata? Fayyaa qabduu surree darbitee fiigaa jirti laata akka nuun hin jenne garanumaan isin gaafanna jechaadha. Hin maraanne, fayyaa qabna. Wanni asitti argitan kun jechaadha, akkuma agartan bishaanii Clorox jira, Fairy xiqqoo, saamunaa waan adda addaatu jira. Hundumaafuu maal hojjechuu deemna jechi? Mana qulqulleessuuf deemnarra. Maa nu dubartoota akka mana qulqulleessitu? Jechuun sirriidha. Amma fakkeenyaaf dubartoonni mana kana hin jiran jechuun sun taane, akkuma beektu Faayoon bakka hojii jirti. Torbeen guyyaa tokko baati. Caaltuun ammoo kophaa isii hunda dalaguu hin dandeessu. Atillee jaartii fuudhi isin jinnaan diddee. Hin namni. Kanaafuu amma walumaa galatti amma Caaltuun kushiinaa fi waa hundaa fi kana kophaa isii dalaguu hin dandeessu. Kanaafuu nuti har'a isii gargaaruu qabna jennee. Isii gargaaruu qabnee iddoo kanatti mana kana qulqulleessuu deemna jechaadha. Kana qofaa miti, kabajamtoota hordoftoota keenya. Namni cinaa waan jarri mana hin jirre hojiin itti baay'ateef duwwaa osoo hin taane, hajji garumaan viidiyoo wanni waraabaarru hiriyoonni ta'e ijoolleen biyyoon namoonni biyyoota biraa jiran jechaadha. Dubartii cinaa akka dhaabatan garsiisuudhaaf jechaadha. Ofii fakkeenya namaa ta'uudhaaf mire iddoo kana dhufne. Irra caalaa dhugaa dubbachuudhaaf namoonni tokko tokko, nama hunda jechuu hin dandeenyu, namoota tokko tokko jechaadha. Osoo ofii ciisa akka dubartiin dadhabdee, dubartiin hojiirra ooltee galtee waa hunda goote jechaadha. Garuu karaa isaaf mana arabaa keessa dadhabanii dhufanii asitti illee yogguu waan akkana kana dalagan baay'ee xiqqoo nama jibbiisa. Kanaafuu warroonni as keessa argamtan illee, biyyoota biraa irratti illee teettanii nu daawwachaa jirtan jechuudha. Akka gargaartan gabanumaan kabajaan isin gaafanna. Guyyaa takka lama guutan yeroo waan hundaa waan jarri Jaartii teessan cinaa dhaabadhaa. Jaartii qofa osoo hin taane, dubartii obboleeyyan teessan tan mana waliin galtan, dargaggoonni iddoo jirtanii jechaadha. Dubartiin hojii baay'ee qabdi. Kushiinaan qoftuu baay'ee itti ulfaata. Dhugaa dubbachuu jechaadha. Amma kushiinaa akkasitti arabaa dalagaa oolanii dhufanii yoo gidaara kana akkanatti qulqulleessan namatti wannaa jedha jechaadha. Amma ammoo anii fajjiin akkuma nama maraatee hin maraanne, ajri arganna, obboleeyyan ta'een gargaaruuf jechaadha. Mana kana qulqulleessuudhaaf deemna. Gidaara kanneen akkuma agartan baay'ee qulqulluudhe, haa ta'u xiqqoo xiqqoo xurii waan qabuuf jechaadha. Isaan qulqulleessuu waan hin hafneef ayyaanaaf jechaadha. Kanaaf nu ammoo dursinee anii fajjii iddoo kana faagochuudhaaf deemna. Warri viidiyoo kana jaalattan like godhaa, yaada keessan ammoo karaa commentiitiin nu barreessaa. Hundi keessan dubartoota ta'in bira dhaabattanii akka kenna kanatti jaartii teessan, obboleettii teessan, haadha teessan cinaa haa dhaabannuu waan dandeenyuun jennaa gara hojii keenyatti. Kunoo dhufee khayriidhaan lalisu. Hubiray nololayo maska habeenku waa wanaagsan yahay, markaan aragno soo jeedkaaga waanu isu nimi oo isgarab taagne. በመዋደድ በመተዛዘን ተነፋፍቀን በጋራ አፍቅረን መሀባችን ደምቆ እንደ ፀሐይ ያቆመናል በአንድ ሰፍ ላይ። الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. أهلا أهلا يا رمضان. أهلا أهلا يا رمضان. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. أهلا أهلا يا رمضان. أهلا أهلا يا رمضان. የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን ሐቅ የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም። ቂምን ሽሮ ይቅርታን ዘርቶ ሚያጣምረን ልብን አስፍቶ ተሰናክሎ የመራቅ ዕጣ ደስ ያሰኛል ወንድም ሲመጣ። Lubbuu ruuhi koo faaya na fayyisee balbala nagayaa jecha isaatii kan nu duroomsu jiru tolchee na qulqulleessu. ወርሒ ወፅያ ተስፋ ሓዚላ መከራና ከብቅዒና ምንፍፋቕ ዘመኑ ኣሪጉ ከጋኔና ጽርግያ ፀሪጉ። Wattenotimi Bishinami they say Intay isku keena hedo Jacaylka lagu buuxinaysay Waa kan leeshada Si aan u cusbinaysiino Hoggina. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. أهلا أهلا يا رمضان. أهلا أهلا يا رمضان. የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን። ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም። ብርሃና ፈንጢቓ ዝነበረ ዛነብሰይ ርሒኻ በዚ ሓይላ ናይ ዘመና ስንቀይ ክትመልሰኒ ዳግማይ ናብረይ Hangamturraa eessarraa dheessine hafnee nafnee cinatti kufne ergoo ta'ee kan nu deebisu kunoo dhufee khayriidhaan lalisu. Hubiray nololayo maska habeenku waa wanaagsan yahay markaan aragno soo jeedkaaga waanu isu nimi oo isgarab taagne. በመዋደድ በመተዛዘን ተነፋፍቀን በጋራ አፍቅረን መሃባችን ደምቆ እንደ ፀሐይ ያቆመናል በአንድ ሰፍ ላይ። شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر الغفران أهلا. يا شهر التوبة أهلا. يا شهر الوحدة أهلا. يا شهر القرآن أهلا. يا شهر Jiidhaan kun akkuma boombiitti loonii xumuree jira. Amma immoo wannaaf maalidha? Dacheen nu hafe dhugaa dubbachuudhaaf kaameraan jidduudhaan dhaabatee waan jiruuf waan nu dalanne arguu hin dandeenye. Yeroo naannoo kana waraabnu qofa hordoftoonni keenya nu argamu malee achiin boodatti kaameraa erga dhaabsinee kaaniin booda kaameraa duuba kanarraa gidaarri hedduu jira ka baay'ee wanna ta'eeru jechaadha. Baay'ee akkasitti qulqulleessinee haala kanaan manni ammaan tana Saalaa kana qofa miti, diiwaan illee keessa. Diiwaanallee qulqulleessinee kushiinaallee keessa deemnee maruu hin barbaanne malee kushiinaallee akka goonu kana goonee qulqulleessinee jira haala addaa kana jechaadha. Namni tokko mana jiru saniifuyyuu anaaf hajii duwwaadha. Amma wanti nu hafe kanas jijjiiruu barbaanna, iddoo takka takkaan jijjiiree waan jiruuf jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya, garuu har'a maallaqa waan hin qabne guyyaa jijjiiruuf. Guyyaa jijjiiruun jira, hammas immoo hammas immoo tolchuu qabnu dirqama. Garuu amma maallaqa waan hin qabneef har'a jijjiiruu hin dandeenyu. Yoo dandeenye iida irratti, yoo dadhabne immoo iida booda jechuudha. Iida booda jijjiirra. Xiqqoo iddoo takka takka akkuma mul'atu iddoo takka takkaan ciccitee kan jiru jechaadha. Garuu akka inni jiru kana gatteennee masaana ammas irra deebi'uun hamma dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaa isin jenna. Viidiyoon keenya xiqqoo kanarraa waan guddaa akka barattan, wal gargaaruun maal akka ta'e. Keessaayyuu warroonni dhiiraa asirraa waan guddaa akka baratan kabajaan isin gaafanna, abdii isirraa qabna. Warroonni dubaraallee jaarsa keessan gorsa, yoo inni didellee itti aarinaati. Itti ilaalin suutuma jechaadha. Suutuma gorsa jechuudha. Dhiirri aslan yoo mana keessaa isin nyamu nyamu jette itti qanyistan jechuudha. Waa isin mushaan kan isin dalagu miti. Waa takka yoo ati kufte lafa osoo nyaatumaan nyaatu. Osoo hin qabu jechuudha. Kanaafuu habiibii kee jecha dhungataatuma sossofataatuma akkasitti dalasiifachuun isin jiraata jechuudha. Ammallee waan achiin jedheef kabajamtoota hordoftoota keenya, warroonni dhiiraa akkamitti waan akkanaa dalaguu dandeenya, akkamitti mana keenya qulqulleessuu dandeenya? Nu dubartiidha, waan aadaa akkanaa akkana jira biyya keenya jechaadha. Sun gowwummaa. Biyyoota faranjii, biyyoota biyya Ameerikaa kana ati keessummaa yoo dhufte irraa nyaattee kaatee. An keessuma itti harka marattee akka biyya keenya san taa'u hin jiru. Kaatee dhiqxee achi deebista. Kana aadaa wal gargaaruu haa barannu saniif wal amana anaaf achiin dhiira dhugaadha silaa kana dubartii dalaguu danda'a. Mana kana garuu bareechisee jirra. Dhiirummaan keenya wanta kan duraa jira. Wanta dhiira. Akka bakkuma duraa jirra. Bakkuma duraa jirra inumaayyuu kabaja guddaa arganna jechaadha. Kana ammas wanni nu hafe akkuma dura dubbanne kanneen guutuu xumurree jirra. Kan hafe kanneenis hamma ta'e xiqqoo adii wajjin massaanoo hamma dhuma sagantaa keenyaa amma wajjin tura isiniin jenna. Warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa. Yaada keessan ammoo karaa commentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Warri maatii keessan isin bira hin jirre jechaadha. Maatii keessaniin bakka ittiin isin ga'e jechuun warri barbaadan jechaadha. Viidiyoo kana taasisee viidiyoo biraa waan isinii maxxansuuf jechaadha lakkoofsa kiyya lakkoofsa koo achirraa fudhattanii maqaa keessan biyya irraa maqaa keessan bakka jirtan fi nama bakka ittiin isin gahe jechuu barbaadan biyya feetanitti karaa Yaayyaa Hoppiitiin dabarfachuu warri barbaadan akkasitti qopheessaa isin jedha lakkoofsa kiyya maxxansuuf asuma. Lakkoofsa kiyya maxxansuuf. Lakkoofsa akkuma agartan kana kan wantoota kenna akkuma screena irra agartan kana jechuudha. Lakkoofsa kana WhatsAppiin sagalee osoo hin taane WhatsAppiin barreeffama qulqulluutiin biyya kanarraa maqaan kiyya akkana akkanaa fakkeenyaaf Dubaay irraa Angalaanii akkana akkanaa fakkeenyaaf harmee kiyya tan biyya akkana akkanaatti argamtu obboleessa kiyya akkasuma jaalallee kiyya naa jedhaan yoo jettan friendii kiyya akkasuma maarree kiyya waa hunda karaa kanaan dabarsuu dandeenya. Karaa Yaayyaa Hoppiitiin dabarsuu dandeessa. أهلا يا شهر الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر التوبة أهلا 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 يا رمضان أهلا أهلا يا رمضان يا شهر الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر التوبة أهلا يا شهر الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر التوبة أهلا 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 يا رمضان አንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩብ መስከረም ረመዳን ረመዳን።